Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee amantiif kutaan osoo hin qoodiin baga jiraattan jirra jirtu isiniin jedha. Akkuma asitti argitan kana jechuudha, namootiin dilbar yookiin ammoo surprise nama gammachiisu qophii keekii, akkasuma abaaboo fi uffata, birrii, warqii, meeshaalee barbaadanis tahee jechuudha. Keekii dabalatee yoo ta'e, haala adda tahee fi haala bareedaa taheen isiniif qopheessuuf qophii keenya xumurannee jirra. Namootiin barbaadan lakkoofsa bilbilaa mee 0978 15 72 75 WhatsAppii, Telegramaan baay'ina argattanii isiniin jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, akkamitti yoo jettanii, ammaa fi birrii bitaa jirra. Birrii kana binnee eessa akka geessinuu fi maal akka goonu hedduu waan nama gammachiisudha. Like, share godha. Akkasuma immoo qarshiin birrii meeqaa, akkasuma immoo warqiin meeqa akka jedhuuf viidiyoo kalee isinii hojjedhe. Galatooma, ulfaadha. Erga birrii kana bitee geessee nagaya yookiin ammoo tuyyuu risiitii isaa fudhee jedhee gara mana keekichaa deeme, keekii ajajadhee, erga keekiin bahee jedhee haala kanaan jechuudha fuudhee bayaanin jira. Achi qofaa miti garuu, karaa dheeraa deemne, gara biraatii laslaassallee, daabbollee fuunee deemaa jirra. Eessa warri jettan ammoo, naannoo isaallee walumaan hanga dhumaatitti ilaaltanii yoo jettan viidiyoo kanarra ni argattanii. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, namootiin hedduun jechuudha ka jaalattanii fi ka jibbitanillee like, share godha, itti fayyadama. Akkuma asitti argaa jirtan, erga dhaqnee jennee, kuni maatii namni lama achumaa dhufe, nu ammoo nam sadiin dhufnee jirra. Haala amma argitan kanaa fi bareedaa tahe asitti ammoo tuyyuu sammaa'an kan nashiidas tahee sirba tahe namootiin haala adda addaatiin amantiif kutaan osoo waliin qoodiin hojii kana xumurree jirra. Hojii lama qabadhee isiniif dhufee jira asirratti jechuudha. Akkuma argaa jirtaniin surpriseiin kun baay'ee bareedaa akka ta'ee fi hedduu kan namatti tolu, hawaasa keenya keessatti kan hin baratamin yookiin ammoo tuyyuu sirriitti hubannoo kan namni keenya hin qabnedha. Asitti keekichi baga nagahaan galtee jedhaani. Obboleettiin teenyatuun biyya arabaa turtee galtee, obboleeyyan yookiin ammoo hiriyoota isii nam afurtuyyuu surprise kana gahee guddaa taphatee haala kanaan akka bareeduu fi akkasuma ammoo tuyyuu akka isiin gammaddu taasisani. Asitti akkuma argaa jirtan jechuudha, surpriseiin ulaagaalee hedduu qaba. Ka da'iinsaa jira, ka qophii jechuudha, mana barumsaa jira, qophiilee hedduutu jira. Haa ta'u malee jechuudha, kuni baga nagaan galte ziyaaraadha jechuudha. Kanaaf ulaagaa wanni inni barbaachisu shaama, akkasuma ammoo tuyyuu waan adda addaa jechuun waan irra dhoosan bakka waan isii gammachiisu. Dhugaa dubbachuuf baay'ee rifatte, gammadde. Asitti sammaa'aan waan jechuudha sirritti speakeriin kun sagalee guddaa qabuu fi akkasuma ammoo tuyyuu nashiidaas tahee sirba ta'e sagalee guddaa qabu. Seera YouTubeitti dhoorgaa waan ta'eef jecha sagalee original san gadi isinii dhiisuun hin danda'amu. Akkamitti akka surprise goonii fi yookiin ammoo hagam namni akka gammade dhumarratti ka argitanii fi akkasuma namootiin surprise godhuu barbaadan, Ramadaanni dhufaa jira waan ta'eef qophii keenya xumurannee haala gaarii tahee fi haala surpriseiin bareedaa tahee fi sagalee guddiftuudhaan dhaamsa yookiin yaada namni dabarfachuu barbaadullee dabarfachuu danda'a. Akkasuma ammoo tuyyuu sagalee keessanillee dhageessisuu dandeenya. Akkasuma ammoo tuyyuu kaardiin businessallee ni jira. Yaada keenya achirratti ka barreessinu yookiin yaada keessan bakka keessan buune hunda isaa xumuree jira. Garuu inshaallah wa ta'ala akkaataa baasitii fi yookiin ammoo tuyyuu kaffaltii isin kaffaltaniin kan deemudha. Wanni hundi isaa tuyyuu isiniin jedha, wanni hundi birriidha biyya keenya keessatti hin beeytani. Waa bareechisuufis tahee laaffisuufillee maallaqa. Akkuma argaa jirtan kana baay'ee gammaddee birrii isiitti godhee ka'e, qarshii inni bitamee fi giraama argisiisaa jira. Kunoo hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, risiitii illee kenneefii jira. Magaalaa akka Shaashamannee fa'aa keessatti risiitii argachuuf baay'ee si ulfaata. Giraama 10.45 garuu walakkaan qaban isaan jechuudha. Shan 10.5 jechuun walakkaan qabanii. Haala kanaaf hordof kaartoonii keessa kaawwajjinuyyuu qarshiin isaa kan ittiin bitame qarshii 6000 jechuudha. Duraaniin kan haga qarshii 4000tiin bitamaa ture, amma garuu waddadee jira. Giraamni takkittiin qarshii 500 baay'ee. Isin kabajaa, hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, like, share gochuudhaan, akkasuma ammoo tuyyuu jechuudha sagalee isaanii sammalee jechuudha, haasaa isaanii haasaa baay'ee dhumarratti ka dhageettanii fi baga nagaan galtee, baga gammaddee jedhee dubbisaa jira. Jalqaballee dubbise. Asitti maatiin isaaniillee hundi isaanii atillee galatoomi, ulfaadhu, gammaddee nuuf dhufuu keetiif jedhanii na galateeffataa jiranii. Anaafis hojii kiyya haa ta'u malee, namni sirraa gammadee tun haadha isiitii dhol seenanii na dubbisaa jiranii, dura alumaan ulaalaa jiranii. Kanaafi hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, namootiin hiriyoota keessan surprise godhuu barbaadan, fageenya makiinas tahee baajaajii hunda kennaayyuu hunda isaatuyyuu ni deemne, inshaallah ni gammachiifna. Kanaaf mee sagalee original kan isii kan jalatti hin qabamin dhageeffadhaati irraa gammada. Like, like. Isaan yeroo hundallee bakka baay'eetti yaa bakka baay'ee keessa ture. Bakka sanitti illee baay'ee na wajjin turanii. Baay'ee isaan jaalladha, baay'ee isaan kabaja. Baay'ee bakka jiranitti hundi isaanii haadha. Maqaa isaanii beektaa eenyu? Sabboontuu Burtukaanii, Sumayyaa Alfiyaa. Bakka galatoomii atillee haala kanaan jechuudha. Isin hundi keessanuu galatooma. Ergaan keessan dhaqqabee ni jira. Obboleettii keessan gaarii fi qaalii akkaan jaalattanii baga nagaan galtee jireenya gaarii fi akkasuma immoo tuyyuu gammachuudhaan akka simattu abdiin qabna. Anillee dhaamsa siisiin akka nama dalagaatii fi akka nama jireenya jechuu biyya lamaanii argatti obsi barbaachisa. Biyya kan kee keessa gattaa yoo jette of amansiisuu fi obsa si gaafata. Nagaan nu jiraata, gammachuu irratti wal nu argisiisu. Ishi hundi keessanuu ulfaadha. Galatoomaa isiniin. Akkuma argitan kana, alhamdulillahi rabbil aalamiin, sa'aatii dheeraa turre jechuudha. Keekii badhee turre, isinii galee badhee turre. Baajaajii maatii malee kenna malee deemuu waan hin dandeenyeef dhimma jechuun dhimma wayiitiif deemanii turanii keekiin na jalaa baqee. Haala amma argitan kana naannoo kana maashaallah namootatu jira waan ta'eef. Sa'aatiin kun sa'aatii galgalaati, sababa kanaaf jechuudha, bakka galgalaa'ee jira. Gara manaa galaa jirra, ganama baane garuu alhamdulillahi rabbil aalamiin irra caaltu jechuudha. Rabbiin kee yaada muraada sii guutuun qofti gahaadha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, akkana fakkaata. Namootiin surprise barbaaddanii nu ergachuu dandeettanii, kanaaf inshaallah ta'ala akka jechuudha itti gammaddanii fi yookiin ammoo waan danda'in haga danda'in hin danda'allee hin beekallee jechuu miti, akka waan baay'ee hin dandeenye fi hin beeynellee uf beekaa, garuu haguma hir'ina qabutti haga humna kiyyaatiin, haga yaalii kiyyaatiin, haga danda'een uf caalaa isin caalaa jechuudha. Wallaahi ofii itti miidhamee jechuudha, waan baay'ee ganamarraa hojii kiyya gubee waan hedduu jechuu itti miidhamee isiniif tahuu ni yaada. Rabbii yaada muraada kiyya akkanaa guutu abdiin qaba. Du'aa illee naa kadhadha. Ganaadha, asirraayyuu ammallee karaa fagoo deemna. Fakkeenyaaf jechuun magaalotii gugurdaa keessaa sirriitti wanni isin hubattanii beekuu qabdanii, magaalaa fakkeenyaaf Adaamaa yoo jettan, Shaashamannee yoo jettan, Finfinnee yoo jettan, Finfinnee miti. Maaliif jennaanini gaarii ta'a jechuudha. Shaashamannee ka jennu, bismillaahi, naannoma appoostotii fi rakkoon qabu miidhamuun hojii irratti waan jiru. Naannoo appoostoo 01 magaalaa gurguddaa Araadaan naannoma baratame kanneen namni 81 maalii kanneen magaalaa se'a. Isaan alatti jechuun sila magaalaa ganda biraati yoo jette, 81 takkitti Shaashamannee guutuu yoo jette sin qaanfachiisu. 01 takkittiin haga Awaashoo ol fudhate magaalaa guutuu jette sin saalfachiisu. Kanarrattuu ammoo ganda garaagaraa gugurdaa qabdi. Amma kun Shaashamanneedha, 81 waamama, baay'ee fagoodha jechuudha. Namootiin beektan yoo jiraattan gara Mannahaaraa abarooti. Akkasii kanaaf inshaallah ta'ala akka like gootanii fi share gootan, akkasuma immoo hiriyoota keessanillee jechuudha asumaan akka itti bohaartaniif, warri naannoo kana hiriyoota keessan surprise godhuu yoo barbaaddan bakka iddoo feetanitti jechuudha. Wanni sirriitti hubattanii beekuu qabdan, surpriseiin kun waan hedduu of keessaa qaba. Tokkoffaa irratti akka naannoon fagaatuun kontiraanni baajaajii hin dabala. Lammaffaa irratti bakka imala makiinaa yoo ta'e tiraanspoortii makiinaa san qofa osoo hin tahin wantoota surprise jala deeman, surpriseiin bareeduuf waan baay'ee qaba. Abaaboon hin jira, wantoota hedduu kanneen hunda guunnee bareechisuuf jecha surprise nam tokko hin goone yoo jenne dhibbarraa dhibbatti of amansiisnee beekuu qabna. Hundaafuyyuu waan qabaniin jala dhaqanii warri surprise nama godhuuf hanga ammaatitti keessan na bilbiltanii viidiyoo sababa gannaa, yeroo gannaa surprise delivery kana ganna eegale, garuu ammoo viidiyoon sababa roobaa waan natti hin mijannee fi hanga ammaatitti hin waraabne. Garuu ammaaf viidiyoo sadii waraabina fakkaate kana wajjin delivery. Kanaaf namootiin barbaadan hello yoo jettan na argachuu dandeettanii isinin jedha. Isin jaalladha, isin kabaja. Inni kun ammoo as chokkaa'eedha. Delivery har'a ajajattanii jechuun borutti boru qophii qabaata yookiin surprise namaa godha. Qophii adda addaa irratti illee ni dhufa jechuudha, ni hojjenna. Boru qophiidha jedha. Naannoo jiraadhe tana inshaallah haala hunda mijeesse isinii hojjechuuf qophii kiyya xumuree jira. Ofiifillee hojjechuufi du'aayii naafillee godhaa, akkasuma immoo tuyyuu likeillee shareillee godhaa. Warri likeiif share sirritti dandeettii irraa qabdanii, namni share godhuu hin dandeenye, nama shareitti gootan hin qabne ammoo like godhaa. Waan isin qaanfachiisuu fi aadaa fi duudhaa keessaa na baasu tokko, safuu keessaa na baasu hojjetaa hin jiru hattan jechuudha, haga danda'een jechuudha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, ofis kabachiisee yoo rabbi fedhe amantiillee waan hunda akka isin feetanii odoo hin ta'in akka rabbiin kiyya fedhutti in hojjedha jedhee hawwii qaba. Akka rabbi irra na jabeessu ammoo du'aayii naa kadhaa isinin jedha. Asumaan nagaatti, horaa bulaa, fayyaan faayaa. Namni barbaadan hello jechuun ajajadha.